Asham harka fuunee kan jirtu kabajamuuf jaallatamtoota hordoftoota General Education Miidiyaa Barnoota. Miidiyaa keenya miidiyaa General Education irra guyyaa irraas immoo Freshman Anthropology Course jedhu kan afaan keenyaan Chapter 5 Paartii 3 isaa saafe kana kan waliin xumurru ta'a. Egaa Chapter 5 Interethnic Relations Identity and Multiculturalism kan jedhu keessatti yeroo jalqabaatti ethnic identity and ethnic groups kan jedhu akkuma kana yeroo darbe immoo ethnicity kan jedhu kana kaasnee identification isaa classification isaa ilaallee turre. Guyyaa irraa immoo paartii sadaffaa theories of ethnicity kan jedhaman theorota sadan jiran primordialism, instrumentalism and social constructivism kan jedhaman kana tokko tokkoon kaasnee kan ilaallaa. Egaa toopikiin kun baay'ee beekamaa fi baay'ee yeroo baay'ee qormaata irrallee kan dhufudha beektu baay'een keessan ijoollonni. Maaliif tiyooronni kun sadan isaanii tiyoorii baay'ee gurguddaa jedhamanii aayidiyaa ethnicity yookaan tiyoorii ethnicity keessatti beekamanidha. Maal akka ta'an aayidiyaa akkamii immoo akka qabu akkamiin garaagara akka ta'an tokko tokkoon kan ilaallu ta'a jechaadha. Egaa jalqaba irratti mee gabatee kana ilaallu. Three basic anthropological approaches for understanding ethnicity jedhee perspective isa sadan kanadha. Primordialist, instrumentalist and constructivism. Egaa primordialist jechuun jechuun jalqaba hin beekama. Egaa primordialist jechuun maal jechuudha? Ethnicity is fixed at birth jedhu isaan. Aayidiyaa kana yookaan immoo anthropologistoonni yaada kan argatan ethnicity kan inni argamu kan inni jiru yookaan kan inni jalqabu birthii irratti yookaan dhaloota irrattidha. Namni tokko akkuma dhalatee identity tokko fudhata yookaan ethnicity tokko fudhata. Ethnicity'n isaa achirra jalqabee kan hin lakkaa'amu. Kanaaf fixed at birth. Namni tokko yeroo dhalatu ethnicity tokko keessatti dhalata. Ethnic identification is based on the deep primordial attachment to a group or a culture. Bakka ethnic identification yookaan namni tokko kan inni garee isaa sanyii isaatiin adda baafatu maalinidha? Primordial attachment to a group. Bakka dhalootumaan keessatti maxxanee jiru kan deep kan ta'e kan yeroo manni dhalatu fudhate never change kan ta'e kan jijjiiramuu hin dandeenye kan construct ta'uu hin dandeenye kan deconstruct ta'uu hin dandeenye namni sun fudhatee kan akka dhalatu tokkottidha jechuudha. Kanaaf ethnicity fixed at birth jedhu primordialistiin tokko tokkoon booda isaa ilaalla. Warri lammaffaan instrumentalistiidha. Instrumentalist approachiin kun immoo maal ethnicity based on people's historical yookaan symbolic irratti hundaa'a. Warri kun immoo maal isaanii ethnicityin kunii gareen siyaasa wayii politikaaf haa ta'u ikoonoomikii developmentiif haa ta'u wantoota kanaaf jedhanii waan isaan uumanidha. Historical yookaan symbolic memory irraa qabee yookaan immoo bakka sanyii isaanii keessatti politikaal isaanii keessatti siyaasa isaanii keessatti garee akkasiidha jedhanii kan isaan uuman. Fakkeenyaaf lola wayii tokko waliin injifatanii beeku kan waliin injifatamanii beeku yoo ta'e sababa kanaadhaaf jecha yookaan simboolikii wanta ta'e historically wanta ta'e tokko yaadota kanaaf jedhanii kan uumamedha jedhu. Is something created and used and exploited by leaders and others in the pragmatic pursuit of their own interest. Egaa maal isaanii inni ethnicityin kun wanta created ta'uu danda'u waan uumamuu danda'udha. Wanta used ta'uu danda'udha. Wanta exploited ta'uu danda'udha. Kanaaf wanta change ta'uu danda'udha illee jedhanii amanu. Kanaaf maal inni ethnicityin dhalootaan argama miti. Wanta historical yookaan immoo symbolic memory irraati jalqabee kan yookaan inni sanarraati created kan ta'udha jedhanii yaadu jechuudha. Inni sadaffaan immoo constructivistii. Constructivist jechuun akkuma maqaa isaa arginu constructed wanta ta'uu danda'u tokko. Ethnic identity is not something people possess but something is constructed bakka. Ethnic identityin kun wanta namoonni construct godhanidha. Specific social and historical contexts to further their own interests. Kanaaf maaluuf warri kun immoo ethnicityin kun wanta construct ta'uu danda'u deconstruct ta'uu danda'udha. Permanently wanti walitti fufee jiraatu hin jiru. Yookaan immoo amalli walitti fufee jiraatu ethnicityin yookaan sanyummaan walitti fufee jiraatu hin jiru. Namni tokko barbaade garee kan biraatti shift gochuu danda'a ethnicity isaa jedhanii amanu jechuudha. Kanaaf yaadota kana tokko tokko ilaalla. Jalqaba irratti primordialist model of ethnicity kan jedhamu kan primordial model of ethnicityin kuni the oldest in anthropological literature to popularize the mid 1970s. Baay'ee oldest kan ta'e yookaan immoo aayidiyaan ethnicity kunii akkuma yeroo darbe dubbanne second world war booda baay'ee popular ta'e baay'ee beekamaa dhufee isa durayyuu itti fayyadamaa turan. Maaliifidha? Sanyii tokko sakaan irraa adda baasuudhaaf biyya Giriikii biyya Yihuudii keessatti jennee kaasneerra yeroo darbe
Egaa kanaaf yeroo sanatti kan isaan fayyadamaa turan primordialistii kanadha jechaadha. The oldest kan inni jedhame kana fedha. Root of primordialist thinking kun kan namoota kanneen fakkeenyaaf filosooferoota kanneen biyya Roomaanii Jarmanii kan ta'an Johann Gottfried kan jedhaman namoonni baay'ee bebbeekamoon kuni filosooferoonni kuni Ayidiyaa kanaaf yookaan immoo primordialist thinking kanaaf rootsii ta'anii yookaan immoo hundee ta'anii akka inni jalqabee bal'atu godhaniiru jechuudha. They proclaimed the primacy of emotions and the language, defined society a deep-seated mythical community jedhu bakka. Emotions, language, defined society a deep-seated bakka. Kan isaan proclaim godhan, kan isaan yaada kana hubatan, kan isaan ittiinis namootaaf ibsan yaada kana miiraan haa ta'u, afaaniin haa ta'u, defined society wanta ittiin of ibsu tokkooni kan hawaasni suni ofiisaa fi yaada ta'e fudhatee ittiin dhalatedha jedhu. Herderiin kun egaa evinced that every people had its own values, customs, language, and spirit, and argued for the atavistic power of the blade and the soil that bound one closely with one people. Egaa duudhaan, safuun, afaan yookaan immoo haalli itti amantiin haa ta'u wanti namoonni sun itti amananii kun hundi isaa argued for the atavistic power of the blade and the soil. Bakka biyyoon isaan irratti dhalatan biyya tokko, mandara tokko, qe'ee tokko ta'uu qaba. Sanyiin isaan irraa dhufanii blade relationship qabaachuu qabu, kan blade line qabaachuu qabu, kan bound isaan godhu walitti. Namni tokko kan ittiin groupiin tokko ittiin groupii jedhamee waamuudhaaf fixed kan yoo hin taane ta'e berzii irratti yoo kan arganne ta'e yookaan immoo garii sanatti dabalamuu kan dandeenye kaasuu jechaadha. Indiidha yookaan immoo kan soba hin qabne primordialismiin kun objectivist and essentialist theoryidha. Maal argii godha? That ultimately there is some real tangible foundation for ethnic identification. Wanti qabatamaa ta'e tokko, wanti reelii ta'e tokko, wanti qaqqabamuu danda'u tokko, tangible wanti ta'e tokko foundation of ethnic identification kanaaf jira. Innis maayinni birth bakka wanta dhalootaan namni kun argatudha. Malee wanta construct ta'uu miti, wanta change ta'uu miti, wanta deconstruct namarraa ta'uu miti jedhanii yaadu jechaadha. This theory broadly reflects changes approach in anthropology over the past 20 years. Egaa waggoota 20 oliif theoriin kun baay'ee wal falmii keessa ture. The shift from cultural evolution theories to structural functionalist theory to conflict theories and finally to postmodern theory. Egaa cultural evolution theory inni ture kun cultural kanarraati gara kamitti jijjiiramaa dhufe structural functional. Aadaa bira darbee gara gochaan mul'ifamu, gara conflict theoryitti wallabdummaa, gara post modern yookaan immoo erga modernizationiin jalqabee booda aadaa dhufe duukaa wanti dabalamee gara kanatti dhufe jecha waggoota 20 kana asitti jecha. These changes are related to the twin forces of modernity and globalization. Changes kun immoo yookaan aadaan kun immoo maal duukaadha? Addunyaa ishee qaroomte, addunyaa isheetti globalization keessatti baay'ate. Erga bakka wal keessa deemuun dhufee gabaa wal keessa nagadachuun sooshaal miidiyaa minaamin kun erga baay'ataa dhufeeti modernitiin globalizationiin erga baay'ataa dhufeeti yaadni namni tokko dhalootaan argata jedhu kun lallaafaa dhufe jecha. Globalization started as an economic phenomenon in the past phenomenon of identities. Traditional ways people defined who they were have been undermined bakka. As keessatti traditional yookaan aadaadhaan namoonni kan isaan ittiin of beekanii dhalootaan naannoo isaatti waan dhalanneef soilii biyya sana irratti waan dhalanneef kan biyya sana irratti waan dhalanneef nuti ethnic groupii sana keessatti ramadamna jechuu danda'u. Kun maal ta'a dhufe undermined ta'a dhufe yaada akkasii. Maaliif globalizationii baay'ate wal keessa deemuu baay'ate bakka tokko kan lammiimti biyya dhufee biyya kanarra jiraachuu baay'ate. Fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee dur kan inni ittiin beekamu lammiilee Oromoo kan jedhamu yoo ta'e garuu saboonni 84 ol ta'an erga dhaqanii Finfinnee keessa baay'ataniiti namni achitti dhalatee guddate kamiyyumaadha lammummaa isaa kan itti waamu Finfinnee akka ta'e kan maaliifidha? Globalizationii modernizationii kan dhufedha jechaadha. Modernity has remade life in such a way that the past is stripped away, place lost its significance, community lost its whole objective, moral norms vanish. Only what remains is what? The self. Maalidha? Modernity yookaan immoo modernization idea kun immoo yeroo dhufetti addunyaan kun maal remade taate
bifa haaraan ijaaramte. Bifa maaliidhaan? Duri inni bakka isaatti ture yeroo ammaa bakka isaa hin jiru. Stripped away ta'eera. Bakkeewwan yookaan pileesiin bakki garaagaraa loosis ta'aniiru bakka argama isaanii. Koomunitii yookaan hawaasni naannoo sana jiru iddoo isaa qabatee hin turre. Objektiivii mooraal noormii warri safuu aadaa duudhaa jennanii naannoo tokkotti beekamu hundi isaanii vaanish ta'aniiru babbadaniiru. Kan hafe maalidhaa? Eenyummaa sana nama keessaa identiitii sana qofaadha. Kanaafi moodernitii fi giloobaalaayizeeshiniin kun yaada sicha nuti primordialized jennu kana laaffisaa dhufan jechaadha. The result of this process has been loss of identity resulting in a fragmentation and a ruthlessness or anomy at the personal level and the blurring of identities at the collective level jedha. Egaa kan resulting kun maaliif dhufe? Loss of identity. Namni eenyummaa isaa akka dhabu. Namni identity isaa akka inni loss godhu dhufe jechuudha. Maaliif fragmentation, ruthlessness, waa'een sicha qoomoodhaan maaliidhaan walitti qabamuu hidda akkasiidhaan nuti akka jedhamu kuni modernization gaafa dhufu kun wal fuudhee wal keessa hirmee maal gaafa ta'aa dhufu hin babbadaa dhufe jechuudha. Some scholars claim that there have been irreconcilable and unbreakable barriers between the above divergently contending but dominant approaches of ethnicity jedha. Skoolaaronni tokko immoo bifa kamiin claim godhu kan yaada kan kamiin ka'u irreconcilable and unbreakable barrier jira yookaan immoo danqaraan cabuu hin dandeenye tokko jira. Yookaan wanti nama keessaati modernization haa dhufu iyyuuti malee globalization haa baay'eetu iyyuuti malee wanti nama keessaati unbreakable ta'e inconcilable kan ta'e tokkotu jira nama keessaa baduu hin dandeenye. Garuu inni maal kan isaan yaadaa jiran amma blade lining mana yaada isaan kana kaasaa jiran. But dominant approaches of ethnicity immoo kan jijjiiramaa dhufeedha jecha. Banks namni jedhamu kun portray the divergences between the leading theories of ethnicity as follows. Egaa bifa kanaan ibsuu yaadamuu dandeetti jecha. The contents of ethnic identity versus its boundary. The primordial gut feeling of an identity versus its instrumental expression. The individuals versus the group. Ethnicity as an inclusive general theory versus ethnicity as a limited approach to particular problem are the polar extreme central in theories of ethnicity. Namni kun maal jedhe egaa konteentoonni yookaan immoo qabiyyeemti ethnic identity kuni yeroo boundary yookaan daangaan ittiin irra darbameera jedhamu wajjin gaafa madaalamu. Primordial gut feeling of identity yookaan immoo yaada ittiin ideaalii yookaan berziidhaan identity tokko nan argadha jettee yaadduu fi instrumentaaliidhaan immoo wantoota nuti jedhaa jirru wantoota konistiraaktii ta'uu danda'an boodarra ilaaluun kan argamu. Individual versus a group namoota dhuunfaa fi garee gidduutti. Ethnicity in all inclusive general theory. Ethnicity yookaan sanyummaa isaanii jennu kun inclusive general theory kana kan hundumaa ofitti haammatee isaa ta'u akka limited approach to particular problem yookaan rakkoo tokko qofatti kan particular ta'e wajjin gaafa wal bira qabnu kun hundi isaanii maal taphataniiru? The polar extreme center and theories of ethnicity. Yaada ethnicity jennu kana keessatti warra roolii mataa isaanii kan gahee mataa isaanii taphatanidha. Maaliif kanarratti hundoonedha kan nuti ethnicity kana garaagaratti qooduu isaa dhufee akkamiidhaa maal jennee kanatti qoodna jechuudha. This divergently containing modes of ethnicity are discussed briefly as follows. Itti fufee bifa kanaan anthropologistoonni akkamiin tokko waa'ee primordialistii kan akka kaa'edha kan inni haasa'u. The anthropologist Clifford Geertz namni kun fakkeenyaaf articulated ethnicity as a natural phenomenon with its foundation in primordial ties deriving mainly from kinship, locality and culture. Yaada isa kana yaada nuti primordialist jennee kaasnu kana idea kana waa'ee isaa jira waan ta'eef maal jedhu yaada kanatti warra amanedha Geertz yookaan Clifford Geertz namni jedhamu kun jecha maalidha? Ethnicityin erga hiikaansaa kinshiippiidhaan yookaan firooma irraa fira dhiigaa ta'uurraa beeddaanirraa lookaalitii yookaan immoo naannoo tokkotti dhalachuurraa kaalchara yookaan aadaa wal fakkaataa tokko qabaachuurraatii dhufa erga ta'eeti namoonni garee garaagaraa dhufanii bakka tokko yoo jiraatan illee namoonni kun sana keessatti lakkaa'amuu akka hin dandeenye. Ties of blood, language and culture are seen by actors to be ineffable and obligatory that they are seen as natural. Bakka iddi sanyii isaanii yookaan immoo laayiniin dhiiga isaanii, afaan isaanii, aadaan isaanii kun hundi isaayyuu actors to ineffable bakka wanta obligatory ta'edha wanta mandatory ta'edha jechuudha. Kana guutuu qaba qalamni tokko.
Kun immoo bifa waan uumamaan jiru kan naturally an jirudha jechaadha. He also concerned with the terms in which attachments are understood and mobilized locally with what people believe. Kana malee yaadota akkamiin duukaa walii gala yaadota akkamiin duukaa attaachi godha mobilized locally yookaan naannoon sun wal qabatee bakka biraatti dhaqee jiraate fakkeenyaaf amaluma qabu aadaa qabu afaanuma qabu qabatee bakka tokko yoo dhaqee jiraate yoo mobilize ta'eyyuu yaadi namoonni sun itti amanan yookaan what people believe kan jedhu yaada tokko sanyii tokko ta'uu isaaniitti waan amananiif Ittinisiitiin sun hin banne. Kanaaf ittinisiitiin wanta konistiraatii ta'uu osoo hin ta'in waan uumamaan jirudha. Naachuraadhaan jira. Kun immoo bakkaa bakkatti yoo godaaname iyyuu nama keessaa kan hin bannedha jedhee kan yaadudha jechaadha. Geertz further argues that in some respects these putative primordial attachments are actually likely to be stimulated and quickened by the political modernization of nation building. In this general sense, then, it can be said that ethnicity is something given. Something given. Ethnicity kun waan waaqarra namaa kennamedha. Ascribed at birth kan dhaloota irratti argamu driving from the kin and clan structure. Ideyaan kun waan nuti conclusion kan walitti gootudha. Waaqarra namaa dhufame yookaan immoo dhalootumaan kan argamudha. Eessa driving maalii eessa dhufa hidda dhiigaa yookaan kiinii irraati. Kin and clan structure irraati. Qomoo wal fuudhanii walitti hirmanii dhiigi isaanii toora sana keessa ta'uu isaadhaan. Hence something more or less fixed and permanent. Wantoonni tokko tokko garuu less yookaan baay'atanii yoo something waa jira garuu wanti kun maal kan ta'e permanentii kan ta'e. Gaafa akkana jennu kan namarraan fudhatamne sanyii sana keessa jiraachuun yookaan immoo etinishiitii sana keessa lakkaa'amuun kee giruupii keessa jiraachuun kee kan maal hin taane kan change hin taane permanentii akka ta'etti kaasaa jechuudha. And model by Isaac primordial ties as means of explaining the power and the persistence of ethnic identity which he called basic group identity. Sasila jenne sa keessa namaa jiru kan performance isaa kan namni tokko ittiin agarsiisu wanta namni uffatu wanta namni dubbatu caalaayyuu power and the persistence of ethnic identity sanatti kan hundaa'edha jedha namni Isaac jedhamu. Isaac's basic group's identity was linked to ethnic identity which was argued to be then at birth and more fundamental. Garuu kan isaan irratti xiyyeeffate yeroo kamuu primordialist theory naan at birth beekama. Ethnicity that given at birth jedhanii amanu jechuudha. Primordialist theory view human society as conglomeration of distinct social groups. At birth, a person becomes a member of a particular group. Bakka garaagaraa sanyii garaagaraa ta'aniyyuu birth yookaan wal fuudhanii sanyii tokko uummatanii achi keessatti qaameera ta'an namni kun maadhaa particular group sana keessatti memberii ta'a jecha. Ethnic identification is based on the deep primordial attachment to that group established by kinship and descent jedha. Ethnic identification kun kaa maalatti hundaa walumaa galatti based on deep primordial attachment to that group established by kinship hidda dhiigaadhaan descent sanyii sana keessa yookaan immoo toora sana keessaan akka dhufe ta'uu qaba. Once ethnicity is just fixed and unchangeable part of one's identity. Walumaa galatti egaa ethnicityin fixed kan ta'e kan dhaabbataa ta'e waan kan jijjiiramne unchangeable permanent kan ta'e akka ta'e kaasoo jecha. Ideyaan lamaffaarra dhaqee isinii buusuudhaaf instrumentalistiidha. Instrumentalistiin kun immoo isa lammaffaadha. Inni kun immoo yookaan situational inni jedhamu kun immoo maalni akkuma dura isinii tuquuf yaale ethnicity situationally defined depending on rational calculations of advantage and stimulated by political mobilization under the leadership of actors whose primary motives are non-ethnic. Non-ethnic yookaan immoo akka motivationidha kan isaan ittiin beekaman akka idea isa duraatti non-ethnic yookaan sanyii garaagaraa qomoo garaagaraa wantoota waan walitti isaan fidu tokkoyyuu kan hin qabne kaalcharii, kastamii, laangweejii diifirentii ta'e kan qaban kan garaagara ta'e kan qabanii garuu forward kan isaan barbaadan calculation of advantage and stimulated by political mobilization. Political isaaniidhaaf economy isaan ittiin waliin guddifachuuf kan isaan walitti dhufanii construct godhanidha jechuudha. Baankis yookaan maqaa namaa dhagaa baankis kan jedhaa jiru kuni explained the instrumentalist understanding. Instrumentalii kan akkamiin ibsee understanding of ethnicity as an instrument of group mobilization for political and economic ends.
faayidaan isaan irratti barbaadanii ethnicity kun create godhanii for political and economic jechuudha. Kanaaf wanta maal ta'uu danda'udha? Wanta jijjiiramuu danda'u jechuudha. Ethnicity is something that can be changed, constructed or even manipulated to gain specific political and economic needs. Bakka for valueness yookaan immoo calculation kan isaan godhan advantage isaanii barbaadan yookaan faayidaa isaaniidhaaf jechuudha. Kanaaf wanta jijjiiramuu danda'u, wanta constructed ta'e akkuma kana wanta gain specific political bakka faayidaa politikaalii tokko uumuu danda'a taanaan kan walitti dhufamee ijaaramuu danda'udha. Fakkeenyaaf qomoon Oromoo fi fakkeenyaaf ollaa keenyaatti Walaayittaa Sooddootu fudhanneeti waliin fakkaatanii qomoodhaan aadaadhaan maalii waan hundumaan garaagara nuti garuu mootii biyya Itoophiyaa kan waliin bushina mootummaa kan biraarra jiru kanarraa buusnee akkana goonatu jedhanii walii galaniiti maal ta'u isaanii faayidaa waan isaan barbaadaa jiranii poolitikaal indee economical advantage isaaniifidha. Biyyoo isaanii ittiin guddifachuudhaa fi mootummaa isaanii ittiin beeksifachuudhaafidha. Kanaaf yeroo isaan waan kanaaf jedhanii walitti dhufanii kana hundeessanitti isaan ittiin giruuppii tokko keessatti qoodamuu danda'u. Maaliif faayidaa dhuunfaadhaa waliidhaaf jedhanii jechuun ofii isaaniidhaaf jecha political and economical advantage jecha waan kana hundeessaa waan jiraniif jecha. Kanaaf yaada akkasii qabaa jechuusaa. Proponent of this perspective fakkeenyaaf Abner Cohen kan jedhamu fa'aa. Paul Brass kan jedhamu fa'aa, Terry Gill kan jedhamu kun fa'aa advocate that in context of modern status leaders, political elites use and manipulate perceptions of ethnic identity to further their own indies and stay in power. Bakka aangoora turuu barbaadanii yookaan immoo identity isaaniinyummaa isaanii ittiin guddifachuuf jecha kan hundeeffamuu danda'udha. Ethnic group is a collectively organized strategy for the protection of economic and political interests. Waanuma kan isin economic and political interestidhaaf kan organized strategy bahudha yookaan protection kanaadhaaf jecha. Ethnic groups share common interests and pursuit of these interests they develop basic organization fakkeenyaaf distinctiveness boundaries yookaan daangaa isaanii ittiin eegsifachuudhaaf communicationiidhaaf odeeffannoo ittiin wal dabarsuudhaaf authority structure yookaan immoo aangoo ittiin argachuudhaaf decision making procedure ideology socialization kan jedhamu kana hundumaadhaaf idea kana yookaan immoo function kana barbaachaafidha kan isaan hundeessan jechuusaadha jechaadha. Inni sadaffaan immoo constructivist theory jedhama. Constructive jechuun immoo lammaffaa kan duukaa xiqqoo wal fakkaachuu barbaada garuu garaagara. Ethnicity akkamitti ilaalanne kun is something that is being negotiated and constructed in everyday living jedhamu. Inni sun maaliifidha jenne for economic and political advantageidhaafidha kan isaan uummatan sana. Garuu as keessatti kun immoo wanta guyyaa guyyaa bakka namni waanuma guyyaa guyyaa hojjetaa oolu keessatti iyyuu ethnicity kana uumaa oola kireeti godhaa oola keessaa ba'aas oolaa jedhu bakka. Maayil warri kun it depends on historical, social and presence of ethnic raw material to be utilized. It regards ethnicity as process which continues to unfold. Bakka wanta nama keessaa irratti waan nun taane tokko wanta seenaa kaleessaa, duudhaa kaleessaa, sooshaalitii waan kaleessaa kan irratti hundaa'ee yookaan immoo waan har'a jiru irratti hundaa'ee maal ta'uu kan danda'udha? Continues to unfold kan ta'e wanta gargarii walitti qabatee adeemu akka hin taane yaadisa garuu maalidha? Haaraan kun kireetii kan ta'udha. Namni bakka jiruuf jireenya aadaa namoota sanaa seenaa namoota sanaa sirriitti hubataa dhufeera taanaan irratti illee kireet gochuu danda'a everyday living isaa keessatti jecha. It has much to do with the exigencies of everyday survival. Ethnicity is constructed in the process of feeding eessafaatti hundeeffamu yookaan immoo isatti kireetii ta'a jedhamu kan inni constructed ta'u yeroo nyaataa yeroo waan uffattuun sending to school and conversing with children and others bakka wantoota kana keessatti godhaa ooltuun ethnicity waan hundeeffamu tokkodha yookaan immoo wanta constructed ta'u tokkodha malee akka primordialist theory maal kan hin taane barziidhaan kan hin argamne yookaan immoo barzii irratti fixed permanent ta'e kan turu miti yookaan immoo akka instrumentalist wanta economically yookaan politically purpose wayiidhaaf jedhamee walitti qabamu miti jechuusaa kun maalidha wantoota nyaata dhugduu aadaa gootu kanaan illee waan mul'ataa deemudha yeroo kun perhaps the most interesting aspect of this approach is
It is subjectivist stance. Subjectivist stance and the role of individual agency in the circumstances interacting the historical and social factor. Yaada samti partii yeroo darbii keessatti kaasaa turredha. Subjectivist yanni kun yaada namni kun ofiisaa keessatti of uumuu barbaade, iddoo namni kun dhaquu barbaade. Baay'ee as keessatti namni tokko shiifti gochuu akka danda'u isin kaaseen ture. Namni tokko itiinsiitii keessa jiru kan itinii giruupii keessa jiru keessa kan biraatti darbuu akka danda'u kaaseen ture. Kanaaf subjective stance kan inni yaada sanaa jedha. However, this does not mean that all subjective reject all objective aspects of intensity. Some in fact give them gaafa akka inni garuu jedha. It does not mean that all subjective wantoonni keessa namaa jiraniif fakkeenya yookaan nama sanatti dhuunfaa ta'an subjective gaafa jennu kun hundi jiraatanii fi they can't reject all objective aspects of intensity yookaan immoo hiikaa intensity sana guutummaa isaa reject godhu jechuu miti jedha. F-Bardidha as keessattis baay'ee beekamaan kun maalidha? Leading figure of this approachidha. Bard viewed ethnic identity as an individualized strategy. Gaafa akkana jedhu subjectivist stance kan jenne sana. Kana jechuun namni tokko garee fedhe keessatti dhaqee ethnicity isaa create gochuu danda'a. Maal jedha? Individuals move from one identity to another to advance their personal economic and political interests. Economic and political interests gaafa jennu inni kun maal isa sanarraati kan mootummoonni lama yookaan wantoonni gurguddoo lama dhufanii uuman osoo hin ta'in namni tokko ofuma isaadha. Faayidaa personal economic and political interest ofiisaadha barbaadachuu yookaan immoo minimize gochuudhaaf waa dhabaa jira yoo ta'e immoo loosii isaa dhabuurra jedhee dhaqee maal godha? Istirateejii baafatee individualized kan ta'e wanta sana create godha. Following Bard's identity forms through boundary maintenance and interaction between individuals. Nama tokko duukaa wal beekuudhaan garee nama biraa keessa kan jiru tokko duukaa wal beekuudhaan gaafa xidhattee uumtudha. Kanaaf isa sanarraati kan inni ittiin adda ta'uusaa instrumental jenne irraati. Parpaziinsaa isa kana qofaaf yookaan immoo economical yookaan political advantage qofaaf miti. Inni kun jiruu keenya irraa borii keessatti waan uffannu waan kanaan illee kan nuti uumuu dandeenyu. Interakshinii nam tokko duukaa goonu hundumaan kan uummachuu dandeenyu akka ta'edha kan inni kaasuu barbaadu. Egaan kana fakkaata chaaptarii sadaffaa irratti yookaan chaaptarii isaa shanaffaa kanarratti kan nuti waliin ilaalaa jirru. Kaayidaa sadan yookaan tiyoorota kan sadan sirriitti adda baasuudhaaf yaala. Kanaaf torban yoo danda'ame chaaptarii 8ffaa waliin kan ilaallu ta'a nagaan nu tura.